anamoo abbaa kootu ijoolleedha. Yeroodhaaf maqaa kiyya himachuun barbaadu kanan dhaladheetti guddadhe magaalaa amboo keessatti yeroo ta'u barnoota kiyyallee maatiin kiyya ijoollummaa kootti nagalchanii hanga kutaa 10ffaatti seeraan baradhe ergan xumuree booda leenjii teeknikaa fi ogummaa fudhadheen hanga levelii 3tti baradhe xumureera. Abbaan kiyya barsiisaa kolleejjiidha. Haati kiyya waanuma inni fidee mana keessa jiraachisuun nu ijoollee ishee guddistee yoonaan kan deessedha. Abbaan kiyya haadha kiyyarraa qofa ijoollee 6 qaba. Waliigalaan kan fuudhe haadha manaa 4 saba Tigiree, Amaaraa, Oromoo tuun jedhin hunduma keessaa dhalchee abbaan koo ijoollee qaba. Waliigalattis nuyi maqaa isaatiin kan waamamnu naannoo obboloota 14 ni taana. Haa ta'utii garuu kan haadha tokkoo kan haadha biraa waliin maal akka ta'e beekuu baadhus waliin jaallannu. Umrii dheeraa abbaan kiyya kan waliin jiraate haadha kiyya waliini. Yeroo ammaa kanatti magaalaa Finfinneetti ramadamee bakka sanattillee haadha manaa arfaffaa isaa fuudhuun ijoollee 2 irraa horateera. Abbaan koo nu dhalche malee nu barsiisee nu guddiseera jennee afaan guutuudhaan dubbachuun xiqqoo nutti ulfaata. Ani yeroo ijoollummaa kootii kaasee kanan isa beeku yeroonni nareebu natti dheekkamu na waliin fiigu malee akka abbaa ta'ee na gorsu kopheen miila keerraa dhumeera jedhee yeroo naaf bitu jaalala gaariitiin abbaa kiyyeen beeku. Abbaan koo obboleessa keenya hangafaa yuunivarsiitii baratee hanga xumurutti erga barsiisee hojii qabsiisee booda obboloota kee warra kaan barsiisanii bakka gahuun gahee keedha jedhee isatti nutti kenne. Haa ta'utii garuu inni akkuma isaa barsiisummaatiin waan ramadameef miindaan argatu isarra darbee gahaa ta'ee maatii keenya ilaaluuf xiqqoo kan itti ulfaatutti ta'e. Haadha keenyaan garuu nan rakkadhe jettee yeroo gaafattetti liqeeffatees bakka lixu lixee obboleessi keenya hangafa haadha keenya ni gargaara. Maarreegaa harmeen keenyi baay'een waliin rakkattee waan hin jirre fuutee hanga humna ishee nu barsiisaa turte. Ani haadha kiyyaaf mucaa quxusuudha. Qananii kan jedhamu garuu akka quxusu ta'ee dhalateetti yeroo tokkoof argeen hin beeku. Anas ta'e obboloonni 3 walitti aannee wal hangafnu rakkoo haadha keenyaa hubannee gara magaalaatti baanee wantoota garaagaraa hojjechuun yoo maallaqa ija qabdu arganne haadha keenyaaf kennaa gargaaraa namaaf ergamaa barnoota keenya barachaa turre. Namoonni ijoolleen kun maal ta'aniiti abbaan isaanii barsiisaa kolleejjii miti jedhanii yeroo walitti odeessan yeroo hedduu hin dhageenya. Haa ta'utii garuu abbaan keenyi akka bakkeedhaa maqaa qabu otoo hin taane mana yeroo galu haadha koofuu nama biraadha. Miindaan yeroo bahu haadha kiyyaaf qarshii muraasa kenna isa hafee mana farsoof mana haraqeetti fixa. Erga magaalaa Finfinnee galee immoo dubartii Tigiree ofii hambaashaa fi shayii gurgurtee jiraattu fuudhee ilmaan irraa godhateera. Haati manaan isaa tokko magaalaa Naqqamtee kan jalqaba fuudhe immoo magaalaa Sallaa jirti. Obboloota keenya warreen Naqqamtee jirani bira guyyaa obboleessi abbaa kiyyaa du'e bakka gaddaatti wal arginiira. Warreen Arsii Sallaa jirani garuu obboleessa keenya hangafaan alatti namni beekunu keessaa tokkollee hin jiru. Kun seenaa rakkisa fi gaddisiisaa maatii kiyyaa yeroo ta'u amma immoo gara kan dhuunfaa kootti isiniin fudha. Barnoota kiyya kutaa 6 akkuman ga'etti jaalalli na qabe. Dubartiin jaalalli irraa na qabe barattuu daree kooti. Ani guyyaa tokko mana barumsaa nan deema guyyaa tokko immoo hafeen hojii hojjedha. Haala kanaan barnoota irratti hanga kanaa miti. Haa ta'utii garuu umriin hanga deemu barachuun dirqama waan natti ta'eef dabtara qabaadhees qabaachuu baadhees mana barumsaa yeroo naaf mijate yeroo natti toletti nan deema. Haa ta'utii garuu jaalalli na qabnaan dirqama deemeen fuula mucayyoo kanan ijaalladhee ilaaleenillee boqonnaatti nan deebi'a malee mana barumsaa nafu. Yoo akkam dirqama kan hin dandeenye natti ta'e immoo naannoo gara galgalaa naannoo mana isaanii deemeen fuula ishee ilaaleen gubaa jaalala ishee qabbaneeffadheen gara mana kootti hin deebi'a. Jaalladheen jaallachuu kiyya keessi koo ergaamanii booda akka hin jaalladhe gaafachuun hanga kanaatti natti ulfaanne. Akka malee namummaan koo ija jabaataas waan tureef ganama barnoota deemnee daree keessa seeneen gurra isheetti akka nam tokkoyyuu hin dhageenyetti asaaseen si jaalladheeraa deebiisaa boqonnaatti hin barbaadaa jedheen itti miin deebi'a.
dibe. Nati wanang kosit fakati nati kovalde. Yerobo konango maljete wantangana masitime jede yeronga faduni kosa jertamo ukake jetta jalali akanan namatimamai jete nagafate. Anis alea varresin soda changer pistu akana salpisenio sitime salpiste nafte visurandesa debinke laki yokin eyeda kananala tawakan dandini sritinambika jeden shitime. Yerokana shenis debinkia ak atiate lakis eyesmiti amma malgota jette nagafate. Anikanam barbadu laki feyeda innikan samuna dokupsa uga sijalla dera jeden makahara kiyan nankakadevi. Erga kana shenis itayada olbusin gedibusin sifan debisa jette natidupate. Anis debin kun of maria chumbar bachsu dari kana kisa irote jarallakote yona enyo nagafate tolinje dafi enyumu yona gafate lakinje dajette samuke tu murte site tajedin ijajawat inishite dubbade halakanan yobogonna akka qosafi dubbi humna qabogoni walitti asofni anisjurleda shenisjurleda arra hironta yadu riyota kiyekisa umri sanatti jarallakana gabe gafi natita anno torbe tokko bodde hatu nilallanan jette debinaf debis Erga kana akkana mol jallatu walini nasofnu ija kessa anis sodachu jalgabe ishenis nailalu sodatti dari ronsenu naganga fadda darbe darbe male manabarum sawan indimnif guya ani hafe mali fafte jette nagake nyobotte nagafatti anis waye madiko senan kanadurasinittimi tokkolamanittinasae waye nafgaditi amankinyu sirritti wal jallanni hiro kutasatti tafagenyu matinshe biyam badim jedani Gafide Sufi Ishenille Uftina Mariate Malagudu Jalalikeni Akamatu Jettina Gafatim Anis Fedi Mati Ketanan Matinke Harkaketin Akagarkaramanuan Barbadanif Gargarifi Waitu Anifato Brumsatis Hangakanamiti Demi Jeten Shetimi Wae Jalalikenya Yerona Gafatu Malagunu Biyambadimtus Jalalikeni Fagenyan Adanjitu Jeten Devsevim Hato Tigarushin Wada akkolif kallu barbaddi anis guyya ayyana male mana manda de me kanim bekne wangele qabatteen yon sirra addabe rabbi cirenya kom milki sin jedeen shenille yon sirra addabe rabbi milki na fingenin jette olif kakanne wada olif kallim hangam ijana maduratti rakkinni yero male magalattina baste kashlebbe fakkadus kessakotti garu waqayyonna namana jalallin kokun waundumtu milkaye fi garabiyam batti imala sheeta system erga dem debodes yeron kuta sagala fa baraddu mobile ina fergite yeron kuta kudana fa baraddu biskleti lamana bitte magala kessa kresen hadaki yes opolo takos matikos garakarun angel gabe yeroman kuta kudana fa baracha jiru garaduma jalalenko bokochu daf derbe ijeki yarku garawi ya dofti yero kanatti umrin kenyille tikko anjabatef jasa garamati tergeduti kubela walifa go jette nagafatte jarsargechun dikko akkawan ulfata basi guddana magafatu fakkate wannatti mulatef nan sodatte yo atiditte jalalle ko dajeren obbolo tako simbeksisa jette nagafatte anis jullumma ko tikase obbolo tashelle baye wantan kabajuvi wantan sodatuf kanata urralakki kanfede nana jedu abba ke yettini ma jete ni shettime demin abba ko tin jarsana ferki fodum barbada jede yeronga faddu daga qabate ariye manana basim erga kana gafingi yakuni matiki yaf matadure odutei kashlebbin magala ke soltu oto uddu shille bektin kulkulle fatin akkam nanfu dajette angafti she meka oto jarani jarsana firka jetti jechu nabangiya lola Hadaki yaratti kaasee haatiki yasirritti mucaakiyya maaltu tuqe jette malee akkan dhuguma jaalladheen jaarsi akkanaaf ergamu barbaadu goona nubanni isheenis obboloonni kiyyas natti dheekkamanii jaalallee kootti wantan ta'e deemee himeen homaa rakkoon qabu hiriyoota kee keessaa nama sadii qopheessi anis nama sadii nan qopheeffadha sanaan booddee qubeelaa lamaan keenyaaf biteen hinnaa fiitaa fedhii keenya waan ta'eef maatiin nu dhorkuun danda'anii jettee natti dubbatte
Akkuma isheen jette anis hiriyoota koo qopheesseen isheenis hiriyoota ishee qopheeffattee guyyaa addaa goonee mana nama hiriyaa keenyaatti sagantaa keenya godhanne qubeelaa waliifiini. Yeroo hamma kana waliin turu keessatti guyyaa tokkollee hidhii ishee dhungadheen hin beeku. Hiriyoonni keenyi erga qubeelaa waliifiini booda dirqama wal dhungattan malee jechuun wal dhungachiisanii guyyaa sana waliin buluu baannus mana siree kireeffannee kabaja qulqullummaa isheenaaf kennitee gara manaatti deebine. Haala kanaan wal fuunee haadha manaaf abbaa manaa waliif taane hanga deemtutti yeroo hedduus wal arginee wal qunnamuu ni eegalla. Baatii sadii boqochuu kan dhufte baatii jaha turte. Kana gidduutti ulfillee ni uumama. Yeroo natti dubbattu barnoota leenjii teeknikaaf ogummaa barachuu yeroon itti jalqabedha. Ani wantan jedhu hin beeku sa'aatii kanatti anarra situ jabdu waan fakkaatuuf waan ati jette murteessi anis nan murteessaa jedheen isheetti mi. Isheen illee maallaqa xiqqoo waan hin qabuuf mana kireeffannee waliinaa jiraannu jettee na gaafatte. Anis hojii waan hin hojjedhuuf hangam maatii irraa adda bahuun anattis isheettis ulfaatus tole homaa rakkoo hin qabu amma haadha manaaf abbaa manaa keessa keenyatti waan waliif taaneef kireeffannee waliin jiraannan jedheeni. Akkuma jedhe sin godhe haadhaa fi obboloota kiyya magaala keessatti yeroon argu akka nama waahatee ija isaanii duraan baqadha. Fuudheen waliin jiraachuu kiyya hubatanii hunduu wanta naan jedhan dhabuun eessa akka inni ga'u ilaallaa haala kanaan jireenya jalqabee jechuun natti dhiisanii. Rabbi kadhadheen jireenya kana jalqabee haati manaan kiyyas mucaa dhiiraanaaf deesse. Ni darbe malee obboloonni ishee ajjeesuuf yeroo na barbaadan ni ture. Yeroowwan baay'ee natti ulfaatan haadha manaa koo waliin hin dabarse. Haati kiyya rakkattuu homaa tokkollee nama of harkatti hin qabnedha. Haa ta'uutii garuu mucaan koo jaamaa wallaalaadha. Kofee jedheen bakka sanatti hin dhiisu jettee mana xiqqoo kireeffannee haati manaa kiyya firashee gaafatu yeroo dhabdetti marqaa marqitee waan dubartii deesseef ta'u baatii tokko nutti deddeebitee haadha manaa koo gargaarte. Haati manaan kiyyas jabaattee daa'ima keenya nuuf jajjabeessitee anaan illee barsiistee barnoota kiyya erga na xumursiistee booda gara biyya hambaatti deebitee balte. Erga sanaa mucaa kiyya haadha kiyyatti kenneen hojiin argadhe jabaadhee hojjechuun ilmoo koo guddisaa jireenya keenyatti fufne. Haati manaan kiyyas waggaa sadii erga turtee booda naaf deebitee ilma dhiiraa kan lammaffaa dabalannee rabbiifaa galatuutii qabeenya illee horannee waliin jiraachaa jirra. Ofiifis darbeen obboloota kiyya baratan warra hangafaas warra eegoos sirriitti nan gargaara. Haati kiyya kan boqottu mana mucaa koo jettee kan deemtu magaalaa amboo keessaa har'a mana kiyyadha. Hiyyummaanis yoo ta'e jabaatanii hojjennaan ni darba. Jaalallis yoo ta'e yoo rabbiifis namaafis amanaman milkaa'uun dirqama isaati. Haati manaan koo yeroo biyyaan baa deemte maallaqa naaf ergitee karaa natti argisiisaa turte. Otuu isheen baayisikiilii naaf hin binne ta'ee har'a sadarkaa kanan ga'u. Kan isheen naaf ergite baay'iseen firiitti godheen isheetti argisiisa. Siise malee duwwaa godheen maallaqni bakka kanatti na hanqateeraa naaf ergi jedheen yeroon ishee rakkise hin jiru. Yeroo hedduu seenaan dhaggeeffadhu dubartiin biyyaan baateessee maallaqa ergituun ilmi dhiiraa yeroo balleessudha. Kaaniin immoo abbaan manaan biyyaan baataa ergee haati manaa biyya keessaa yeroo balleessitudha. Haa ta'uutii garuu waliin kan nama tarkaanfachiisu lamaanuu kaayyoo tokkoof mana tokkoof guyyaa hojjetan kan argamu waliin waanna ta'eef kan waliif ergamu bu'aatti godhan wal gammachiisaa yoo wal sirreessan milkaa'uun salphaadhaan yaadaan isiniif qabu. Akkan seenaa kiyya qooduuf illee kan na jajjabeesse haadha manaa kiyya waggaa duraa. Haa ta'uutii garuu har'a bor otoon jedhu guyyaa har'aa gaheera. Akka isin irraa barattan homaa shakkii tokkollee hin qabu. Rabbi haadha manaa koo fi ijoollee koo maatii koo fayyaaf nagaa akkanaaf godhu naaf kadhadhaa jechaa seenaa kana kan isiniif qoode ana obboleessa keessan magaalaa Amboorraa ulfaadhaa nagayaatti galatoomaa. Yooyyaa shamaa akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftootaa qophii Oromiyaa 24 nagaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif haa ta'u jechaa guyyaa irraallee seenaa ajaa'ibaa obboleessa keenyaa haadha manaa isaa waliin nuuf ergan isiniif dubbiseen hin ga'a. Akkasin irraa barattanii hubannoo cimaa ta'e tokko irraa argattan homaa shakkii tokkollee hin qabu. Jaalala ofiif amanamuu
Waqoofi sodaachuun milkiin nama gaha. Rabbi bakka jirtanitti obboloota keenya isin haa eebbisu. Milkii jaalala gammachuu isiniif haa baay'isu isiniin jechuun barbaada. Egaan kabajamtoota hordoftoota qophii Oromiyaatu Infoor yaadaa fi hawwii gaarii keessan obboloota keenyaaf qoodaa jecha qophiin guyyaa har'aaf isiniif qabaddeen dhiyaatte kanuma fakkaatti hanga yoonaatti na dhaggeeffachaa waan turtaniitiif guddaa galatooma. Laayikii fi sheer gochuun akka nu jajjabeessitan kabajaan isiniin gaafachaa akkanumallee obboloonni keenyi biyya hambaa turtanii qophii kana dhaggeeffachaa irraa barachaa turtan gara biyyaatti yoo galtan seenaa jaalalaa keessan akkanuma kan nama barsiisu yoo ta'e nu barsiisaa nuuf qoodaa isiniin jechuun barbaada. Namoonni chaanalii keenyaa faaraa taatanillee anaa dhufusin jechuu hin daganne. Subscribe gochuun maatii keenya ta'a. Karaa telegiraamii karaa lakkoofsa bilbilaa keenyaa Duwwaa 97736564 nuuf erguun seenaa xalayaa jaalalaa fi asoosamaan irratti hirmaadhaa isiniin jechuun barbaada. Qopheessuuf qindeessuun isin waliin kanan ture ani gammachiisa. Seenaa gara biraatiin guyyaa boree hanga walitti deebinutti bakka jartan maraan turtii gaarii isiniif hin hawwa. Horaa bulaa.